Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Obboleeyyan kiyya, akkam nagaa qabdanii? Fayyaadha? Jirra jirtu? Alhamdulillah, galata rabbii, an nagaa qaba. Warreen gaafii na gaafachaa turtan, warreen keessan naa barreessaa turtan. Sagantaa keenyaa kaar'aa waan masjidni addunyaa gubbaa masjida 3,300,000 oltu akkastu jira. Masjidota addunyaa gubbaa jechuudha. Oromiyaa qofa keessa masjidni galmaa'ee majlisa bira jiru gara majlisa masjida 40,000ti. Kunniin masjida yoona qorannoon isaa yookiin daataan isaa yeroon funaaname tarii turuu danda'a. Waggaa tokko keessa masjida meeqatu ijaarama? Masjidonni kun salaata hundaa ni gaggeessa. Garuu salaanni hunda keessaa salaanni masjida keessaa dhabamaa jiru. Ka masjidni onaa jiru. Ka masjidni himataa jiru. Ka masjidni irraa boohaa jiru. Salaatul fajr. Salaata subhiiti. Salaanni subhii tokkoffaa salaata subhii sa'aa sammaa kaa'e Rabbi. Maaliif wayita ati daabboo nyaachuuf qursii lafaa kaatu kaa'uu dhabe? Wayita lafti bariite sa'a lamaaf walakkaa, wayita aduun oowwitee hirriba kee fixattee, qorri ardi irraa godaanee, yeroo hirribni kee sirraa godaanee quuftee wayita kaatu sammaa kaahuu dhabe, akka zuhurii, akka asrii, akka magriba, akka ishaa'ii. Subhii maa sa'a san kaa'e? Takkaa waan kana xiinxalitee beeyta? Tokkoffaa, lihikmatin araadaha, ogummaa isaan malte qaba Rabbi waan hojjetu keessatti. Wanti tokko ka faayidaa hin qabne ka Rabbi kalaqe hin jiru. Hundi isaa faayidaa qaba, beeyne beeku baanne. Ajajuu isaan qofti, waan san itti nu ajajuun, waan san irraa nu dhorkuun, waan san kalaquun mataan isaa xikmaadha. Waan biroo jala barbaaduun hin barbaachisu. Garuu xikmaa biroo, beekumsa biroo, waan raajii biroo yoo irraa arganne irraa dubbanna. Imaana dabala, bilchina dabala, guddina Rabbi namaa dabala waan ta'eef. Tokkoffaa, salaata subhii wanti Rabbi sa'aa san kaa'eefi imtixaanun, qormaataafi jedhan. Salaanni subhii salaata qormaataati. Akkamitti? عجب الله من رجل, addunyaa tamtu nyaate, tamtu fixe, diin kana babal'isuuf osoo deeman garii qabrii wallaalame, sahaba garii bishaan irra garagalee qabrii isaanii dhabamsiise, gariin gubatanii, gariin bineensaan nyaatamanii bakka seenan hin beekaman. Sahabaa hedduu bakka kana du'een hin beekamu, bakki inni itti dhalate beekama malee. Sahabaa 124,000 ka achi dura du'ee fi ka Hamzaan fa'a keessatti lakkaa'amu, Hamzaan, sahaboon achi dura du'an jechuu, ka gaafa Rasuuli Rabbii hajjatal wadaa aakhira haasawa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Har'a nama miliyoona hin guunne 100,000 santu qixxee ardii kanaa islaamummaa raabse. Har'a miliyoona osoo hin taane biliyeena 2.2tu addunyaarra jira. Islaamni ofii har'a waa hedduun ka duuba jiru eenyu? Ummata islaamaati. Baay'inni sun edaa homaa bu'aan qabu. Baay'inni jijjiiramni sahaabaan fidaniin eessarraa ka'e? Dura mata duree kiyya asirraa kaasuu barbaade. Gaafa addunyaan tun xumuraaf achi garagaltu, umrii addunyaa kanaa Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga gadaa isaan ergamanirraa qiyaamaan bu'uuf hagamtu hafe? Fakkeenya ajaa'ibaa nu ka'a. قال صلى الله عليه وسلم: ألا إن الدنيا قد آذنت بصرم وولت حذاء ولم يبق من الدنيا إلا صبابة، صبابة في الإناء يتصابها صاحبها. الدنيا تنرى الدنيا تنجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم قد آذنت بصرم، xumuramuuf, goolabamuuf dhihaatti mul'iftee jirti mallattoo. وولت حذاء, kuskusaa, kuskusan beeytanii kuskusaa gulufaa achi garagaltedha Rasuulli Rabbii gara aakhira duniyaatti. Addunyaan xumuramuuf goolabamuuf. Isa dura haadha mana isaa isa dura haadha mana isaatiin galatoonfatuu barbaada. Intala ayaa qabdu, intala jaarsaa kabaju, bakka tanatti godaanuu fedha diinii fi hoggaa jiru odoo isiin qeebaluu baatte akka itti deemu nama rakkisa. Akkanuma kanaaf isa dura intala sanii galata qabatu. Tana dubartiin duuba. Tana dubartii jechuun intala dhama qabdu jechuun akkas jechuudha. Biyya beeku tana keessaa hin silaa deema hoggu takka achiin fiddee ammas bakka guyyuu an biyyuman baasaa oolaa gaffaa yoo jedhan numa tayaa beeku. Ni tayaa beeku. Intalti jecha kanan ji'in waan kana qeebaluun akka nama tokkotti gammachuu guddoon dhagayamaa kophatti gurratti hasaasullee hin feene isinuma duratti galatoonfatuu fedhe. الحمد لله مسكن أنت يهون الله الحمد لله الحمد لله مسكن.